Maqaan namni maqaa keetti irraa maqaan kiyya Ruulaa jedhama. Namootni nan beekneef maqaan kiyya Ruulaa jedhama. Sagaleen kiyya dhagahama. Okay, maqaan kiyya Ruulaa jedhama. Akkuma dhageettan Ruulaa jedhama. Islaamummaa qabachuu dandeetti ijoollee sanii ibsata. Islaamummaa ana dursa Hamziin yeroo Islaama ta'u jechuudha. Gizee san Itoophiyaa jira asosoo ta'in Itoophiyaa jira. Yeroo saniif amantii Islaamaa hedduu jibba ture. Isayyuu wanti hin beekne tokko nama dhiba jirudha. Kuni haala kamiin haala sirrii miti jettanii yoo na gaafattan yeroo saniif karaa sirrii ta'ee karaa sirrii ta'uu baate yeroo saniif wanti amantaa Islaamaa baqa jibbuu kiyya bichaadha yeroo sanii jechuudha. Hamziin immoo egaa gara amantaa musliimummaatti deebi'ee amantaa kiristaanaallee kan musliimaallee ni beekaa garuu maaliif taatee sababni kee ምናምን jedhee ጊዜ san musliima deebi'uu dandeettee ምናምን jettanii yoo na gaafattan biyya kanallee ጊዜ jiraadhu namoonni bira jiraadhu amantii musliimaati musliima jechuudha jarriyyuu ta'ullee isaan waan musliimatti deebi'ee ምናምን jedhanii na gaafatan tokko hin qabu garuu haga danda'ameen waa'ee amantii na hubachiisuu wanta huba bakka an barbaadu waa'ee akkasii natti naaseenaa ምናምን jedhee yeroo hedduu ofirraa wanna godha ጊዜ ሰላታን አካታ ሰላታ ይሁን አመንቲ ሙስሊማ ማል አከተ ነቲ ማኒ ያው አመንቲ ክርስቲያን አለ ወይ አመንቲ ክርስቲያን አለ ዋን ሁንደዩ ኒ እንጀቱ አኩኒን ተሮን በር አመንቲ ሙስሊማ ፊ አመንቲ ክርስቲያና ከስ ጀረ ጅዱ ዶጎንጎር ጅሩ ሃሴ እንደገና ጀራን አመኑ የሮሰሊፍ ገሩ በቃ ደሜ ኦፍማን ናገለ ማለት ወንቲ ኢሳና ጀራንሰን የሮሰኒፍ እንደገውን ገሩ ዮ ከሰት ኢላልታን አመንቲ ማንሲን ቀበተሰንቱ አመንቲ ዱጋስን ታውን ቀቡ ኢልሚናማ አደባዬ ጀነ ኢላሉ ቀነ የጁራ ቁርአን ኢላል ከነቲ አኒ ፈከናፍ አመንቲ ክርስቲያና ሄዱ ጃራዳ ዋይ አመንቲ ክርስቲያና ዮ ዋን ሃማነት ቃቀን ጃራዱ የሮስ የጁራ ዋይ አመንቲ ያዩ ነሞን ነን እንጃ ዱስርማን ደገው ነው ተከዩ ቱሬ ያው አማሞ ማሊፍ አመንቲን ኪያፊ አመንቲን ሙስሊማ አደተ የጀቹን ቪዲዮ ታዳዳለ ዩቲዩብ ረቲ ፈከና ሼኮታ ፊ ቄሲን ጊዜ ወልሙረመን ጀቹላ ዋን ሄዱረት ሰገንታ አዳዳ ወርደፉን ዋን ሄዱ ባደ ጀቹ ፈከና ፍኒጅራ ሼክ ጭማን ዋይ አመንታ ምናምን ነምኒ ከሚዩ ስንለ ወርደፉን ከወርደፈት ስንቲማ برنوتا هدو كنا جتو برنوتا هدو يرو كنا سيني أنا نيلالا مالف أدتاي فكنا والمرمان بيتي أسرت أما فكنا في يوفرن أمنتي مسلمة كيسا أمنتي كريستيانا كيسا يسوع كريستوس قفتا لا يمكن ربي جنيتو ربي جنيتو جمع أمنتي مسلمات يوفر أنمو يسوع كريستوس ارجما ربيتي يمكن نبي إيسا ارجما ربيتي ملء يمكن جرى علم ربي يمكن مو ملء ربي متي حال سنين يجوا نيكا جنمتي نتي وهم تكيوان أسرت وان والله شنو تكون جور وان مجور مالف دارون يفدور أكرر برتوان بربادوف سني إبسا يسوع كريستوس نيدو أجافا جويا صدفة له دوانيكا ربي نؤمي ربي إلما نما هند أمي جتشورا ني أكملت ربي نؤمي وان هند أمي كان أيوة حاله كنان هو أتمرن مو ليف حمزين جزء ليفي سينو برنوت أدا جزء كانوا حمزين صرت تجمع يا سنين اللي أرجع جرتني أنا اللي مهدو بيكا
hamziin waan hundarratti faddi cimaadha yaa barnoota adda addaa kennaa gama amantaa kiristaanaatiin illee gama amantaa muslimaatiin illee yoo hordoftan waan hedduu irraa barattan jechuudha anillee liivii isaa jala waan hedduu baradhee sanumarraan immoo viidiyoota adda addaa yuutuub intarneet irraallee waan hedduu baradhee jechuun ni danda'a haala saniini malee yookiin ilmi namaa asii deebi'i gara amantaa kanaatti yookiin gara amantaa sanii deemii jechuudhaan osoo hin ta'in ofumaa kiyyaa bakka rabbiinuu bar gaafa isin qajeelchu ofumaa itti isin noonu isin godha haga taatanii cinqaman. Sirriidha. Waan isin jedhu yeroo biyya turte sanatti yeroo ani islaama ta'e sanitti akkamiin alaalaa turteeti yeroo sana yeroo ani islaama ta'e sanatti xiqqoodha yeroo sanatti. Yeroo ati muslima taate san sitti aara garuu maaliif seeti maaliif akkan bakka maaliif kara dogongoraa san deeme maaliif yaani dingata gara amantaa muslimaatti deebi'ee beetanii akka ma gara amantii muslimaatti deebi'ee namni beekullee hin jiru eega dhageenye sinitti dhagahama yeroo saniif amantiin isin keessa turtan sun sinitti dhagahama xiqqoo namni hundinuu akka ofiitti yoo ilaale yaa namatti dhagahama haala sanii sitti aaree ture hedduu garuu maaliif si argee maaliif akkana taateedha minaamin sin gaafanne fakkeenyaaf fagoo turtee atillee minaamin yeroo hedduu hin arginu saniif haala saniin malee sin dhiisu ture kanaan laala garuu maaliif akkana ta'ee akkuma argitan hedduu wal jaalanna foon tokkollee akkuma inni nuti akka obboleeyyanii wallaalla obboleeyyan illee kanaafuu siruma haala badaan ilaalu. Bareeda qoy kasiin jedhu sheekaa fi akka reefu haasaa turtetti sheekaa fi sheeka amantii islaamaatii fi sheekota amantii kiristaanaa yeroo wal morman YouTube irratti hordofaa turte miti. Sheeka san bara soqaa ture reefu akkasitti himetti soqaa ture garuu maqaa isaa ni dagadhee inshallah ariiba si erga ni argita. Ashi yeroo isaan wal bira sheeni islaamaa sun inni qeesi dhageetee inni sheeka ka wal moroman immoo qeesii waliin wal moromaa yaani gaafii gaafata akkuma inti gaafii na gaafatu kan inni deebii deebisaaf jechuudha. Bakka dogongora itti ta'etti immoo karaa sirrii itti himaa jechuudha. Yoo amantiin kun amantii dhugaa ta'e ani gara amantii kanaa deebi'a. Simmoo Oromoo wanta san jechuudha. Gaafii wal gaafatan deebi'e. Eessani achi duubatti immoo inni sun Ingiliffa beetanii inni sun Ingiliffa afaan Ingiliffaati. Garuu afaan kennanillee nuti akka isin hubachuu dandeettan afaan Oromiffaatiin hedduu sirriitti namaa hiiku. Gizee sanitti waan hedduu dhaabbatu. Sheekota garaagaraa dhaggeeffadheen baay'ee tokko miti. Eshi bareeda gaafa dhaggeeffattu sana keessatti qabxii bareedaa ka'eeraa ture sheeka islaamaati. Immoo waan biraarra wal mormaa turan. Dhumarratti amantii dhugaa yookiin amantii sirrii yookiin amantii bareedduu taatee kan argamte amantii musliimaati. Ayyee bareeda gaafa dhuftee na bilbilteetiin amantiin rabbi bira filatamu. Gaafa na gaafattu san maal yaaddee na gaafatte? Gaafa na gaafattu san maal yaaddee na gaafatte? Gara amantii ce'uutti gara bakka garuma amantii ce'uuf gaafsan kasi gaafadhi gaafii dhumaa ture. Garuu maali ta'uu minaamin jedhee waan akkana sitti ni himne beekte anillee muffee jaasiif gochuu danda'e seef wanni si guffachuu barbaade. Bareeda gaafas ansi amanaa waan deebi'ati naa deebisu si amanaa deebii sirrii naa deebisii dhugaarratti hundaa'e naa deebisii akkaataa immoo sirriitti naa deebistu nin amanaa naan jette eegasi amantiin sirrii rabbi biratti taminati naan jette naan anillee akka si deebisi amantiin sirrii rabbiin biratti nama biratti abbaan irra jiru santu dhugaa itti fakkaata. Kiristaana irra yoo jiraate amantii kiristaana dhugaa si fakkaata. Islaama irra yoo jiraate amantii islaama dhugaa si fakkaata.
muka yoo gabbarte amantii muka gabbartu santu dhugaa siif fakkaata akka namoomaatti garuu akka rabboomaatti amantii rabbiin biratti islaamaatiin deebisee mi gaafas amantiin filatamtuu rabbiin biratti islaamummaadha jedhee si deebisee achi booda waan tokko tokko bira qabee si ibse. Fakkeenyaaf islaamummaa keessatti ka gabbaran rabbii tokkocha faaliqu samaawaati wal ardu rabbii dachiif samii uume qofa gabbaranii rabbiin alatti waa biraa hin gabbaranii rabbii tokkocha gabbaranii sin jedhaatu. مدي الشاب عايز يمشي بعرف بس عم بحكي ضروري هدى بتروح معنا على عقلك تكتبي للصبي انت بلا بنتبه ما هو هناك وين؟ عند بيتنا يجيب معمل عم عريسي لا مش ما هلا عم بحكي مجمعات مجمعات يوم انتبه للصبي لا جدو ندرسين كتي ديفا مونين دبي akkasii yaa'u amantiin rabbiin biratti dhugaa amantii islaamaati siin jedhee achi booda immoo wantoota amantiin kiristaanaa gabbaran siimee ture muka fa'aa mana keessatti eeyama fakkeenyaaf suuraa hedduu suuraa rabbi jedhanii suuraa yesuus suuraa maariyaamii suuraa maleekota gabrieel mikaa'el naami jedhanii maxxansan maaliif jennaan fakkeenyaaf maleekonni ifaarraa uumamtee siin jedhe gaafas maleekonni ifaarraa uumamtee akkamitti ilmi namaa maleekaa argee suuraa kaasa fakkeenyaaf yoo ilaalte amantii kiristaanaa keessatti maleekaa gabrieel mikaa'el madaalalaamii giyoorgis jedhan kun suuraan isaanii mana jireenya namoota keessa illee jira amma mana charchii yookaan mana waaqeffannaa keessa ni jira islaamummaa keessatti garuu kana hin jiru miidhagina akkamitti suuraa kaafamaa jiru maleekaa rabbi akkamitti suuraa kaafamtii siin jedhee ture miti na deebisan gaafa si deebisu maaltu si dhagame gaafa deebi'a sana si deebisu بقى هدو دسنا يو حالة جوابا أمنتي أوجا بيكو دندي أرجعتو دندي يو سندرا اللي أرجع دي رجعوا جافي ماتي أو حالة حالة بديت نستولي جافي Aye, inshallah belewan kiya aku marga jartanitti networking kiya le duna warak kisa biya wan ta'eef isheenillee kan jirattu biyya arabaati inshallah akkasi networking amma siraa jirana fakkaata so amma haga amantii kana keessa seentoo maaltu si dhagame mee fakkii islaama keessa gaseenti maaltu si dhagame بقى هدو جمعتو نتجمع يو أكا أمنتي كي تجمعنا تاستاجي إيه Aye. Sitti tolee jira? ماشي راح أكمل أيوة هدو نتوليجا هدو يا أكو أرجتن فكرنا في جيني رمضان فهدو نمت تولا يو أمتي مسلمة كيستا يو بيتان جاء حوين جو الألتان إن شاء الله ربي حاجة أمراتي الرتين واجم سهندك إنه إن شاء الله إن شاء الله ربي الرتي قسيا دابو ربي سيا جبيسو سنجا مالي أبلوانك يا إلا مكاني سنة كي كاتن أبلتي تي ديبوست كودي هاتي هذا سيدي بابانكي أبليا كان يجون هذا دسي دسي نيجاتو أبانكي أمو تاكلو نيجاتو تسينيغالي أبليا إيسو يا أكمل أبليا نيتي ولين قدني هذا دسي يدمت دسي يجو دسي نيجاتو أما هو دالا دسي نيجاتو تاكلو نيجاتو تون تاكلو نباكي همزة تاكلو نيجاتو إسي مو هذا دسي نيجاتو هذا تف أباني اللي هذا ساني تكيتو هذا نفسات هذا أكاكيو بيا هنغافتات أبانكي رد على ديجو كان يجون هذا في أبانكي تيروتك وبليان تيروتك كيسا ولين دالتا اللي تك أمجتي تنا إيسو ما تعرفيجو كناف وانت أم فيسبوك رات أبليتي تيادي بوست تي أبليتي وكان مو أن إيسو ما تعرف جدي مال بروسسي بايجور أبليتي ما تيجي جدي حال سني بوست كده تسمع كنا أبليان أبليان أكا جولة اسمنا نكسي ولله لو يا أبليان نتي أبليان يوم
obboleewwan kiyya akkasii hubachuu qabdanii aneessuma ta'aa jechuun gatti tana Allah naannoo waliin dhalannee waliin guddannee foon takkarraa waliin baanee inshallah akkas jechuudha. Mee amma gaafa amantii kiristaanaa keessa jirtutti mee kiristaana gaafa jirtutti namoonni waa'ee amantii islaamaa namni islaamaa faa nama ajjeesanii amantiin islaamaa amantii fokkattuudha jedhan akkamiin ilaalaa turte yeroo biyya jirtu san waan kana? namoota musliimaa haala badaan ilaalu maaliif hunduu amantii isaaniiti garuu maaliif nama ajjeesanii nama akkana godhanii minaamin sun namni gaariin akka jiru namni badaallee jira yoo ilaalle jechuudha. Maaliif ummanni islaamaa hundi nama ajjeesaa osoo hin ta'in ummanni kiristaanaallee kabadii dalaguun jira ummanni islaamaallee kabadii dalaguun jira akkuma uumama isaanii. La ammas hin jennu. Yeroo saniifiyyuu haala badaan akkasitti fudhadhu gara amantiitiin jechuudha. Maaliif Hani amantii waliin qabatu nama ajjeesuun jechuudha. Amantii waliin qabatu. Kanaaf amantii waliin qabatu. Saniif. Garuu yaa'u namoonni akka ilaalanitti beeku ani garuu akkasitti ilaala. Rabbi sirraa jaallatu, Rabbiin irraa gassi haa dhaabu. Ammoo amantii islaamaa wanta irraa barachaa jirtu jira. Waan hedduu yaani ani amma wantoota hedduu barachuu qaballee barataa jirallee. Ni barataa itti yaaduu qabda maaliif jennaan Quraanaan hojii saddeet keessatti muree Quraanaan hojii saddeet anu waa'ee salaataa ammoo osoo islaaman ta'e akkaataa itti salaatan Aniyyuu waa'ee islaamummaa ammoo waa'ee akkaataa salaataa fa'aa fakkeenyaaf osoo islaaman ta'e osoo amantii islaaman seenii duratti akkaataa jilba yeroo qabatan maal akka kan baradhee xumuree amantiin bareedduun filatamtuun Rabbiin biratti islaamummaadha. Namoonni tokko tokko gaafa amantii islaamaa seente si arrabsan namooti si arrabsan kan akkamiin ilaalu fakkeenyaaf. Sidda gama. Sidda gama jira. Namoonni tokko tokko gaafate amantii islaamummaa seente kana si arrabsanii wantoota tokko tokko siin jedhanii waan akka qabne kaa jedhanii. Namoota arrabsan namoota dogongoran maaliif namoonni gara namoonni jettanii jiru namoota arrabsaniif kuni duraan qabu jechuudha. Maaliif arrabsuun yakka nama arrabsuun qabnu haga dandeenyeen gorsinee yookiin itti himneeti malee nama arrabsuun dogongora guddaadha. Kana arraba keessan irraa wanta keeyyoon baradhu yaa'u nama tokko yoo waan san jaalatin nama sanii yaa'u gorsuu yookiin immoo wanta jaalanne san laaluu dhiisuu ni dandeessan. Garuu nama arrabsuun dogongoraa fi nama yaada hin qabne nama san haala sanii fudhadhaan dhaga'u homaa rakkoo hin qabu. Sirriidha. Namoonni arrabsitanillee Galatoomii dhugaa sirriidha nama arrabsuun tokkoffaa irratti doofummaadha nama arrabsuun tokkummaa irratti lammaffaa irratti gowwummaadha. Namni beekaa nama arrabsuu amantii lachuu keessattuu amantii islaamaa kiristaanaa keessatti illee akkasumallee akkuma guutuu namummaattuu namni nama arrabsu gowwaadha. Qofaa miti namoota hedduu ni arrabsan beektaan ilma namaa waan jedhamu ni arrabsan. Laaluu dhiisuu ni dandeessan. Garuu arrabni garuu barumsa hin ta'u yookiin immoo ati nama arrabsiteef nama baratee miti. Namoonni kuni namoota nama arrabsitanii. Inshallah ayyee rabbiin irra gassi haa dhaabu rabbiin si haa laafisu rabbiin نسأل الله أن يثبت أقدامك على هذه الدين ربنا أمنتي كان رتك سداو ربين ورا سر دابته بياك عمل لي ملكين مرمتوف سيهابو دسينجا إن شاء الله يوم برات مو غافة بيا قلتتي يا إن شاء الله كوني يارو تكوفا متي أو جابني والأرجو دندن إن شاء الله بلوان كيا هردفتن ربي في جوتشي سينجال لنا ربين إسنا سينجا
mi maal dhaamtaaf dhumarratti obboleewwan keessan kiristaana obboleewwan keenya islaamaatiif kiristaanaati maal dhaamtaaf mi sagantaalleen goolabna. wanti an dhaamuuf inshallah video kanarra waan barree inshallah isni abdii qaballee share waliif godhaa gadandeettanii waliif qoodaa inshallah keessatti hedduutti yaada warroonni nama arrabsitan haala keessan jijjiiraa yoo nama arrabsuun kun niqaatii osoo hin ta'in faarannatiidha jechuudha. Ana faarannati kan himuu hin danda'u afaan gara afaan Amaariffaa waan naqatuuf akkasii jechuudha. Namoonni nama arrabsu. Miseejii keessan namoonni nama arrabsitan jechuudha. Isu sun faarannati keessan irraa baradhaasan jechuudha. Yoo nama arrabsuu osoo dhiistanii. Mashi galatoomii na wajjin turtii taasisuu keetiif siyyaa. Anziyyee atillee galatoomii yaa'u har'a carraa hedduudhaa kennitee akka isaan duratti yaa'u gaafii ati naa dhiyeessite. Galatoomii naaf jiraadhu obboleessa qaalisi jedha.